Godhu. Ramadaana nagaan Rabbi nu haa ga'u. Nama gahee soome Rabbi nu haa taasisu. Nama gahee soome Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi keenya, umrii keenya yaa Rabbi nu dheeressi. Dhukkubsataa keenya Ramadaanatti yaa Rabbi nu fayyisi. Du'aa keenya yaa Rabbi rahmata godhi. Hidhamaa keenya Ramadaana kanatti yaa Rabbi nu hiiki. Isa biyyaa ba'ee waggaa dheeraa wallee bonnee wal yaannellee Ramadaana kanatti Rabbi nuuf galchu. Anaaf isinilleen ilaahiin dandeettii qabu alana itikaafa nu haa galchu. Ani niyyadheera, niyyadheera, hajjii hajja umraa harama keessatti itikaafa galuu Rabbi nu haa waffaqu. Namni niyyatte hundituu kagamaa kagamanaa bismillaahi harama keessatti itikaafa taa'u Rabbi siif laafisu. Zamzamaa fi timiratti fatara.